akkati iddoo sana kaatee darbitee si gorsaa maafuu barbaada malee akkati darbitu hin barbaadu. Si fayyadee maal immoo si miidhee maal isaa gaariidha maal isaati immoo gadeedha waan social media. Tarkaanfiin keenya waaqayyoon alatti hin tarkaanfannu. Waa waaqayyo si laatee jiraatta jireenya biyya lafaa kanarra maaliif akka inni gara jireenya koo fide hin beeku sitti meera. Amma maalirra jirta maal hojjechaa jirta? Jalqaba irratti si komadheera maaliin? Social media influenceriinis gibira kaffaluu qaba waan argaterraa yookiin beeksisarraa laayiviidhaan kan argaterraa mootummaadhaaf gibira kennuutirra jiraata kan jedhu ture. Akkamitti ilaaltame akka TikTok irra tokkotti? Wanta ittiin nama sana arrabsee dhanna haadha isaa sanarra jira. Sana jechuun haadha isaa iyyuu arrabsaa jira. Afaan keenyaanii fooloowerii baay'ee horachuu dhiibbaa gurguddaa akkasii afaan Oromootiin uumuu dadhabuuni maalirraa kan dhufe faasti fakkaata? Inni kan abbaa warraa keetti deebii jedha. Inni kan biyya Arabaa dhadheen hojjettu jedha. Akkam jirtu maatii Maree Koornarii kun Maree Koornariidha. Maree Koornariin akkasii mareettan isin jajjabeessaa yeroo deemtan yeroo teessan mareedhaa waan isin fayyadu waan nama miin irratti mareedhaa sababni isaa mari'ataan gowwaa hin qabu. Episoodii kanaan dura hojjenne irra deebinee mari'achuudhaaf nama kanaan dura afeerra irra deebinee isin afeerree jirra. Hinsuu dhibbaa yookiin immoo shibirree irra deebiidhaan isiniif finne egaa yeroo baay'ee namoonni immoo miidiyaa irratti dhiyaatanii wantoota isaan mudatee rakkinas ta'uu bal'inaa waan garaagaraa yommuu dhiyeessan erga viidiyoon sun gadhiifame booddee haala jireenya isaanii irra jiru namni quban qabu namni hubatu namni kun maalirra geesse jedhee namni gaafatu baay'inaan hin jiru. Nuyi garuu isiniif jenne barbaannee seenee amma si'a lammaffaadhaaf rakkisnee maalirra geesse rakkina kana keessa darbiteettamoo keessa jirta haala maalii jira jennee gaafachuudhaaf egaa si'a lammata waamneerra hin seene si'a lammaffaadhaaf waamicha keenya kabajjee baga nagaan dhufte galatoomi waan dhufteef. Ayyee atillee yeroo lammaffaadhaaf waan naaf feerteef guddaa galatoomi. Egaa episoodiin nuyi yeroo isaan hojjenne xiqqoo nama haasofsiisaa tureera. Yaaduma garaagaraa akka ka'aa ture. Kaan sii gaddee kaan immoo yaaduma mataa isaa kenna sana godhii kana godhii biyya Arabaa ba'ee waa'ee gaa'ela kee osoo waan garaagaraatu jedhamaa ture. Akkamitti argite ati? Dhugaa dubbachuufi waan baay'ee argeera. Maaltu kufee jedhanii mammaaksa tokko jira. Kan dullaan natti fiiguuf kan albeen natti fiiguu bagan baree jette jedhan. Dhugaa dubbachuufi waaqaa galatu namoonni baay'ee akkana jaallatan bareera. Warra na jibbaniif immoo warri na jaallatan deebii ta'aniiruufi faallaasaa jechuudha. Namoonni baay'een bilbilaan illee qarshiidhaan waa hedduudhaan sappoorti kan na godhan jiru. Biyya alaadhaallee Ameerikaarraallee naaf bilbilanii si bukkee jirraa jabaadhu kanaan jedhan namoota hedduudha. Akkasumas immoo hojii naa laatanii hojii qaamii dhaabbataa jechuudha. Jaanillee hojiin argadhe jira. Amma egaa kun hunduu darbee waaqaa galatu. Gaariidha jechuudha. Diteelii maal akkamii rakkaseen jirtu hojii maal akkaseen jalqabdee biizinasii jalqabdee ta'ee ta'e gamoo kanaan hin beeksisna. Promootii goona baay'ee sin kaffalchiisnu xinnoo sin kaffalchiisna. Mee gara duddubaatti deebisnee egaa yeroo sana miirumaatti keessa turte rakkinaa wajjin wal qabatee waan baay'eetu naasa'inii gargar baane garuu akka nama mucaa daa'ima guddisaa jiru tokkotti singil maamii taatee jireenya mo'achuudhaaf tattaaffii gootu keessatti egaa bu'aa baay'ee qaba waan ta'eef hojiin sooshaal miidiyaa kun immoo biyya keenya keessatti egaa hojii reefuu babbaratamaa jirudha. Ati immoo shamarra taatee rakkina baay'eentu sirra jiru amma kanatti jabaattee hojjechuun kee waan si galateeffachiisu yookiin immoo jabduu kan si jechisiisudha jedhee nama naan akka kootti. Mee gara content creationitti dhufnee sabooda abdeetii kenninaa fi booddee daawwattoota keenyaa fi akkati itti fuftu yookiin immoo TikTokii sooshaal miidiyaa kamiiniyyuu jechuudha. Maaltu amileesii ta'a optionii kana duwwaan qaba waan ta'eef jettee hojjettamoo dirqama fiichariin yookiin immoo egereen biyya keenyaa intarneetiidha yookiin immoo waan addunyaa dijitaalaa kana jettee yaaddee cichite moo
akkamitti itti cichite? Egaa akkuma tiktaakarra nama kamiyyuu ammanaa danda'ame hojjedheera xiqqoo jedhee yaada. Garuu immoo wanta barbaachisu yookiin ammanarraa eegamu hin hojjennu. Egaa waaqaa olliin kan gosa ganaa caala. Jalqabii kooyyuu akkas yoo hidhii namatti ucciseeyyuu yoo gaddeebi'aa fakkaateyyuu hin beeku karoora waaqayyoon naaf qabu. Gaafa isin jedhu ani itti yaadee yookaan barbaadee miti. Maaliif akka waaqayyoo gara koo fide hin beeku. Garuu immoo amma namni na eegee namni hin hojjette jechuu danda'a. Maybe kana caalaa ganaan hojjedha jedhee yaada. Haala naquunname tokko tokkoon gidduutti illee dhaabeera. Ammas agas mara miti garuu bifa promotionii fakkeessee illee waa xiqqoo hojjedheera. Garuu amma hojii qaamii tokko dhaabbataa gaafan eegalee jedhu san booda hojii makoo kanatti focus godhee waama bareedaa gama Oromoon aadaa Oromoon qabu akkasumas gama baadiyyaan illee ofii kootiin dhaqee waan bareedaa tokko nan hojjedhe yaada. So gama content creationii kanaan wal qabatee akkuma biyyaatti amma haala tiktookaroon irra jiran beekamaadha. Sadarkaanii tiktookarootaa garmalee beeksisaaf illee qarshii isaan gaafatan gurguddaadha. Amma dorgommiin isaa dhufee amma konkolaataa badhaafamuutti ga'eera. Garuu specifically gara afaan Oromootti deebisnee yommuu finnu immoo ati namoota afaan Oromootiin hojjetanii followerii gurguddaa qaban keessaa tokkodha. Kan afaan Oromoo amma kanatti maal sitti fakkaata tarii dorgomaa ta'uu dadhabuun afaan keenyaanii followerii baay'ee horachuu dhiibbaa gurguddaa akkasii afaan Oromootiin uumuu dadhabuun maalirraa kan dhufe faasti fakkaata? Dhugaa dubbachuu fi kabaranaa keessa dorgomee mo'achuu yoo dadhabeeyyuu maqaamti kootu jiraateera ta'ee akka dubartii tokkotti anaaf haamilee ta'a ture. Garuu dhugaa dubba baay'ee natti dhaga'ame maaliif baay'ee hojjedheera yoon jechuu baadhee muraasaaf yeroo muraasaaf maqaan koo qilleensarra tureera sooshaal miidiyaa kanarra xiqqaadhaa kaasee amma guddaatti kan na beeku. Gaafan siin jedhu waan gaarii qofa osoo hin taane waan badaa koo wajjin illee wal qabatee maqaan koo sooshaal miidiyaa kanarra tureera. Garuu akka dubartii tokkotti natti dhaga'ameera. Jiru ijoolleen hiriyoonni keessi gaafatu ati akkamitti akkas hin taane gaafa jedhamu. Xiqqootu maqaamti koo achirratti argameera ta'ee anaaf haamileedha. Ammas immoo kun ta'uu dadhabe jedhee dudduubatti hin jedhu. Maaliif hojjedhee tarii kan kana caalutu naaf malataa ta'uu danda'a beeku. Gara fuulduraatti hojjedhee immoo kan kana caalurraan gahaa jedhee abdiin qaba. Akka nama tokkotti natti dhaga'ama. Egaa yoo sitti dhaga'ames booddeetti si harkisadhee yaadu. So ati waggoota muraasaaf turteetta sooshaal miidiyaa kanarraa gama yuutuubiitiinis sochii gochaa turte gama tiiktookiitiinis baay'ee beekamteetta. Mee maal si miidhee maal si fayyade sooshaal miidiyaan yookiin immoo akka kanattiin hojjechuun kee maaliif ijoolleen si booddeedhaan dhufan keessumaa shamarran si ilaalu ta'uu danda'a akka ishee ta'uun barbaada namoonni jedhan baay'een jiraachuu danda'u qotisuu kee ta'anii jechuudha. Akkuma sila siin jedhe immoo haala yaadda isaa keessa galaa deemaa jirra waa'een sooshaal miidiyaa kun. So maal si fayyadee maal immoo si miidhee maal isaa gaariidha maal isaati immoo gadheedha waa'een sooshaal miidiyaa kun? Sooshaal miidiyaa akkuma gaariidhas gadheedhas. Iddootti jettu qabda. Amma fakkeenyaaf ani sooshaal miidiyaarra piroodaaktiin hojjedhu jira kanan beeksisu. Tokkoof tokko waaqa gaditti suuqii koo guddaadha. Nama 700 kanan qabu. Isa sanaan hojii koo jechuun ofittiin of jiraachisaan jiraachirratti piroomoot godhee piroodaaktiin hojjedhu jira. Isa san beeksisee hojjechaan jira. Hojii tokko malee mana kiraayii tokko malee jechuudha. Suuqiif amman bahee kaffalu. Miidhamanni qabu immoo namni amma yeroo tokko gaafati hojiin hojjechuutti eegale jettu bakka ituu ATM fidanii dhanna kee kanatti kaa'anii birrii sirraa caafatan itti tola. Jechuun iddooma sana jirta si jedha bakka iddooma birrii argattee malee chaalenjiin si mudata jedhee yaadu namni. Namni keenya birrii qabda jedhamtee erga yaadamtee qabdii matti fufa malee
levelii akkasiirra jirte jedhee namni si hubatu. Innaa ilaalchi kun gatii jiruu fi baay'ee sitti dhaga'ama. Kanati keessa jirtu kan biraa ollaan bultee beekaa akka itti bulee abbaa beekaa jedhama mitiire. Si hubatu. Iddoo makaleessaa akkuma itti qabdutti jirta jedhee yaada. Namni uffata uffattu ilaalaa. Waan bakkee kee ilaala namni malee keessa kee akkamitti akka jiraattu hin beeku. So isa san kana namni gaafa si hubachuu dadhabu sitti dhaga'ama. Faayidaas qaba, miidhaas qaba sooshaal miidiyaa. Garuu akkati gootee itti fayyadamtedha. Lammasaayyuu danda'ee hin deemsisa wal faana yoo jette itti jiraatta. Ani dogoggoreera waan jettu qabdaa yeroo sooshaal miidiyaa hojjedhu hojii akkasii yommuu hojjedhu akkas gochuun irra ture waan jettu qabdaa. Dhugaa dubbachuuf ani gaala hundi keenya akkamsiiti waan waaqayyoo barreessee nu laatedha kan dubbisnee jiraan. Tarkaanfiin keenya waaqayyoon alatti hin tarkaanfannu. Waan waaqayyoo sii laatee jiraatta jireenya biyya lafaa kanarra. Maaliif akka inni gara jireenya koo fide hin beeku. Sitti meera. Garuummoo waaqayyoo erga gara koo fidee maaliif akka ta'e erga hin beekne ittiin jiraatta ta'e jedhee naa fide ta'a. Innaa yeroon itti maaliif miidiyaatti ba'e jedhu jira. Jechuun ituuman normaaliin seenee matee akkuma nama kamittuu normaalii ta'ee jiraadhee natti tola. Waa baay'ee hojjedhee nama darbedha. Yoo namni amanuu baates. Akkasumas immoo nama amansiisuun dirqama narra jiru miti. Innaa gara caalutuun hin baane nan jedha. Cirmu guutummaa guututti yuutuun bobaadhee. So obboleetti kutusuu xinnoo yoo qabaatte maal gorsita waa'ee miidiyaa hawaasaa kana waa'ee tiiktookii waan garaagaraa kana gorsaa attamii laattaaf? Ani beekaa. Jechuun anamma waaqaa galatu fayyaa qaba. Deeduufadha akka nama tokkotti uffachaan jira. Jiraachaan jira nyaadhee dhugaan jira. Hojjadhee mana kiraa koo kaffalachaan jira. Garuu sooshaal miidiyaan akkasii jedhee nama itti dhiibuun jiru. Jechuun anamma kanatti wanta itti tarakka'ee kanadha jedheen jiru. Waluma afaan miidhaansaas faayidaansaas waluma afaan. Taayimitti itti bakka maal hojiin bee jettu jira. Taayimitti bagatee immoo jettee galateeffattu jira waaqayyoon. So egaa sooshaal miidiyaan akka kootti dhugaa dubbachuu sama ijoollee baay'een natti qoosu. Inni fammasiisii naannoo ijoolleen hiriyoonni koo maal sinii godhaanii maaliin buufadheen jedha. Maalisi maqaa bichaa buufatta. Maqaa bichaa. Maqaan qofti immoo waa siin godhu. Waaqa gaditti maallaqatti aansee yoo hojjatte dhagaa hojii qabaattedha. So akka kootti naman gorsu yoo jiraate garuu normaalii akkaataa itti fayyadama isaa nama beeku yoo ta'e wanta sirriidha waan bareedaa. Riiskii isaa nama fudhachuu danda'u ta'a. Nama bakka itti jiraachuu danda'u yoo ta'e beeke qabiinsa isaa jalqaba sitti meera amma yeroon jalqaba dubbadhee haasaa tokko garan taanetti fudhatanii turani. Nama baay'ee natti fayyadame jennaan. Egaa namni yeroo baay'ee xaasaa ofii safaratutti nama safaruu yaada beektaa. Innaa waan biraa godhanii yaadaniiru gaafa siin jedhu itti fayyadaman isaa yoo beekte malee amma jalqaba isaatuun itti fayyadama bariira ta'eeti iddoo nama sadarkaa nama jiru kanarra jiraachuu dhiisuu nan dandaasii gala. Tarii waan kanarra xinnoo caalu amma ofii kootiin bee namaan hojiin hojisiisaa jechuu dhiisee sadarkaa tokkorra nan gaadhee mayyaada kana hundumaa dhiisee. So akkaataa itti fayyadamtedha. Nama qawaasaa danda'u ta'uu qaba namni sooshaal miidiyaa fayyadamu. Ittiin beektu taatee callisteef himasii jedhamteef fooloorsii guddaa qabaatteef haxaaqaqamii isaan beektu taanaan. Si balleessuu danda'a. Qabiyyee qabaachuu duwwaatu hin taane kontentii achirratti gadhiistu duwwaatu hin taane beekamtiin yommuu dhufu akkamitti akka jireenya kee geggeessitu beekuus irra jiraata. Eessarraa qarshii akka argattu, eessarraa maal siiriyeeslee akka ilaaltu, maal immoo keerleeslee akka ilaaltu beekuus irra jiraata. Ogummaa qabaachuu qabda akkuma walii galaatti. Thank you. So kun gorsa gaariidha. Mee gama episoodii keenya jalqaba walii wajjin hojjanneetti deebina. Baay'ee ilaalame I think gara akkuma 80 ol ilaalameera. Namoonni baay'een sii gaddaniiru. Namoonni baay'een akkuma sila jedhe yaada garaagaraa kennamaa ture. Ati akkamitti ilaalte erga wanti sun gadhiifame ka'ee waan akkamiitu miira akkamiitti keessa turte isa booddee
Amma haala jireenya kee irra jiru immoo itti fufnee haasofnaati. Ergan ba'ee haalli tokko jira. Ani immoo dubartiidha. Wanta sana baachuu dadhabuu dhiisuu dandeessa. Gaafa isin jedhu koomentiin badaa tureera. Inni kaan abbaa warraa keetti deebii jedha. Inni kaan biyya arabaa dhaqxeen hojjettu jedha. Biyya arabaa ammasuma namni hundumtu beekudha. Yeroo sanatti 80,000 jechuun anaa fi birriin 80 iyyuu birqiidha. Taayimiin si bukkee dhufee miidiyaa irra beetti. Garuu an akka kootti ituu dubartii ta'anii waan baay'ee dubbachuu dhiisanii. Amma dhiirri yeroo baay'ee koomentii koo jala ijoollee shamarranidha. Baay'ina kan akkamittiin akka gara biyya arabaa warra jiran baay'inaan kan isaan yaada badaa naa barreessanii kan yaada gaarii immoo naa barreessan jiru. Kunnoon kunoodha. Kunnoo jettee wanta fagootti quba qabdu yeroo akkam dhufee si bukkee akka dhaabbatu hin beektu. Wanti hundumtuu immoo akkati bakkeetti ilaaltu miti. Nama tokkotti sixxee waa isaa yoo hubattee ani mana koon jibbine jaalladhee mana koo hidheetti daariidha kanan bultoo dhaabbadhe jibbee miti. Garuu immoo namni kamiyyuu walitti bu'aa gemmiin walitti bu'aadha. Kan inni bilcheessee si irratti bisheessitee baastu. Innaa yaada badaa baay'ee barraa ture. Akkasuma immoo faallaa isaanii namoonni baay'ee na jaallatan jabaadhu naan jedhanii na bukkee namoonni maallaqaan dhaabbatanii hojiilee namoonni si hojjechiisna naan jedhan nama hedduudha. Walumaa galatti akka namoonni uummanni Oromoo na jaallatan dhugaa dubbachuu fi asii siin hin jedhu Baalii Jimmaa egaa kana dhee Oromiyaa guutummaa sitti himuu hin danda'u. Dhugaa dubbachuu nama amma kana na beekadhee faayyaadu. Garuu bakka si bukkee jirraa namni birrii qofa miti yaadaan illee gaafa si jabeessu aamilee godhatta. Maaliyyoon hojjedhee maaliyyoon ta'e jettee yaadda. Namoota baay'een na duukaa ture. So abdii yeroo sana baay'ee haalli sitti ulfaatee ture. Waa'ee mucaa kee yaaddoftaa, waa'ee jireenya kee yaaddoftaa yeroo ta'e wayii qabaattee gaafa deebitee dhabdu namatti ulfaata haala sana keessa turte. Amma abdii kutachuu sana keessaa miira yeroo sana ture keessaa baateetta guutummaa guututti. Waaqaa galatu gala. Waaqayyoo si madaaluuf wanta tokko sitti laata. Nuti ariifata malee takka tarii ani isa ariifadheera ta'a. Waan humna keenya waliin nutti laatu. Kan na caalaa immoo ba'ee dubbatachuu dadhabe meeqatu jira. Kan madaa meeqa baatu, dhukkuba birrii meeqaan hin fayyame baatu, waan meeqa. Egaa Waaqayyo amma dandeettii koo natti laatee dafees immoo keessa na dabarse. Waaqa galatu iddoo kaleessaa sana hin jiru. Iddoo kaleessaa sanattis deebi'ee akka namni na arguun barbaadu. Tokko warra na jaallatan hojjedhee dubartii cimtuu ta'ee namaaf osoo hin taane ofii makoof jiraadhee argamuun barbaada. Mucaa koo haadha jabduu ta'e haadhi koo akkas turtee kana dabarsite akka isheen jettu. Gargaarsa namaa miti. Gargaarsa Waaqayyooni. Namoonni na bilbilan ta'ee namoonni na bukkee dhaabbatan Waaqayyo laphee isaanii rukutee jennaan isii galaa akka isaan Waaqayyo garaa isaanii naaf laaffisee jennaan. Waaqaa galatu iddoo kaleessaa sana hin jiru. Xiqqaa ta'u baay'eetu hojii mataa koo hojjechaa hin jira. Baay'ee gaariidha. Yeroo sana akkasii bilbilamaa ture gargaarsi iddoo garaagaraati hojiidhaanis maallaqaanis akka si bira dhaabbachaa turan natti himteetta. Bilbila gidduu sana si bilbilame yookiin gargaarsa gidduu sana si godhame keessaa waan addatti kophaatti kan yaadattu fa'aa qabda. Kan inni raanfadhutti. Namni naa bilbilu sa'aatii meeqa naa soofisee dhugaa dubbachuuf baay'ee kana jedhee keessaa kanan addatti fudhadhu hin qabu. Hojii Dooktar Caaltuu Urgaa ishiin baay'ee na gorsiti. Hojii nama hojjetuuf dhabdee miti. Amma kan ishii jiraaniin hojjedhaa. Ijoolleen jiru. Garuu ammatti iddoo tokko keessutti waa xiqqoo siif ta'a kan taaktii jettee hojiin hojjisiisti. Malee ijoolleen kontiraata fuudhanii hojjetaniif jiru. Baay'ee nama na bukkee dhaabbatee akkasumas immoo bilisee kan jedhamtu jirti. Kooyyee Faccee Suudish Fiikaa kaaffee fi reestooraantiidha kan isheen qabdu. Isheen illee ijoolleen jechuun haalan keessa jiru ilaaltee malee sitti meera namoonni na caalaa hojjetan piroomooshinis maalis
jiru garuu immoo gargaarsa na bukkee dhaabbachuumaaf jecha viidiyoo 4-5 akkasnaa laattee ishee birallee hojjedheera. Isheellee teenkii jechuun hin barbaada galatoomii jechuun hin barbaada. So nama baay'eedha maqaa tokko lama jedhee dubbachuu hin danda'u. Nama baay'eedha. Miira akkamitti dhageessisee taree kana booddee itti gaafatamummaa faasitti baay'iseera. Yeroo itti sooshaal miidiyaa keessaa nan ba'a jettee yaadaa turte gaafa deebi'e immoo responsibilitiin akkasitti kennamu. Dhugaa dubbachuuf baay'ee haamilee naa ta'e. Ani ammayyuu tokkoof tokko ofii makoo dubartii cimtuu ta'e immoo of ilaaluun barbaada. Nama kamiif iyyuu miti namni jireenya mataasaa jiraata. Warri amma naa gaddan kun boortaan naa gaddu dhiisuu danda'u. Maaliif namni dhaabbataa miti. Ani immoo ammas deebisee nama rakkisuurraa namaan hojii kana jechuurraa hojii mataa koo tokko hojjedhee ofii koo jabaadhee namni sun immoo na ilaalee akka inni natti gammaduun barbaada ammas. So amma maalirra jirtaa? Maal hojjechaa jirtaa? Fuulduratti immoo maal pilaanii gochaa jirtaa? Jalqaba irratti si komadheera maaliin furdatte illee naan hin jenne. Kiiloo meeqa dabaltee jirti? Kiiloo dabaleera gara 10 dabaleera. Piroodaaktii wayii beeksisuu kanatti fakkaata. Damma Yaman yookaan Yaman Maarii kan jedhamu jira. Isaan sooshaal miidiyaa isaan beeksisee. Online isaan hojjedhaa jechuudha. Qaamaanis diilivarii ofii koo lafa isaan jiranitti taaksiidhaan nan geessa. Warreen danda'an immoo qaamaanis dhufanii fudhatu. Isa qofa otoo hin taane gara fuulduraatti waan qabatamaa tokko amma qilleensi kan jiru isaarra dhasa jedhuufi malee waan qabatamaa waan bareedaa tokko immoo waaqa waliin na jalqabe yaada. Damma maalitti? Yaman Maarii yookaan Damma Yamanidha. Yaman Maar. Damma furdinaa jechuudha. Nama furdachuu barbaadu. Warri qaqalloo yoo jiraattanii biyyuma keessa moo biyya alaatti sin argitu? Lafa kamitti iyyuu. Biyya alaattis? Bilbilaa hin seene hin keenya. Gama seetiin piroodaaktii kana fayyadamuu dandeessu. Piroodaaktii qabatamaadha? Kaa. Ati si furdise jechuudha? Xiqqoo turee kaaduun koo nafu amma. So beeksisa hojjechaa jirta dhaabbataadhaan jechuudha miti? Beeksisa illee dhaabbataadhaan dhugaa dubbachuuf hamma irreechaatti hojjedheera. Waaqa galatu hojii bareedaan hojjedhee. Beeksisa hin qabu dhaabbataa. Beeksisa dhaabbataa hin qabu kan Dooktar Caaltuudha ammoo sammuu anaaf jettee dhaabbataatu hin taane mana hojii wayii qabadhuttidha. Kan kanarraa rafee ammas hojiin dhufnaanan hin jibbuu nan hojjedha. Dhaabbatoonni gurguddoo yoo jiraatan naquun namaa. Nuunis waliin saamnulleeti. Baay'ee gaarii. So seetilii ta'eera jechuudha waan hundumtuu gaariidha. Gammaddee jiraachaa jirti. Mucaan keessa nagaa. Sirriitti. Waaqayyoo fagalatu. Nuunis egaa akka kanatti haala kanaan deebinee wal arguu keenyaaf baay'ee gammannaa. Tarii waan jechuu barbaaddu yoo qabaatte abbaa galateeffachuu barbaaddu yoo jiraate galateeffachuu dandeessa. Nama galateeffadhu walumatti qabee warreen na bukkee dhaabbattanii warreen dhimmi koo dhimma keessan ta'e naa bilbiltanii kana isiniin hin jedhu keessattuu immoo akka haadhaattis akka obboleettittis baay'ee kan na bukkee dhaabbachaa turte jalqabarraa kaastee Faaxee Baroodaa kan jedhamtu jirti. Isheedhaan illee baay'ee galateeffachuun barbaada. Namoota hedduudha. Kana jedhee dubbachuu hin danda'u. Yeroo tokko baay'ee kan na bukkee dhaabbatan hedduudha. Hundi keessaniyyuu maqaa keessaniin dha'u isiniyyuu of beektu abaluu yoon jedhee komii ta'a. Hunda isaanii galateeffachuun barbaada. Fi Waaqayyoo isa kana hundumaa jalqaba irratti galateeffatama gaanilee dadhabduudha wallaalaadha. Waaqayyoo isaa kana hundumaa keessa na dabarsee sadarkaa kanarra na kaa'ee ana nagaa godhee anifati immoo deebinee wal agarree akka walitti haasofnu nama na godhee Waaqayyoo galateeffamu. Ameen. Isaaf maaltu ta'a? So galatoomaa waan bira dhaabbattaniif waan deeggartaniif isinis waan dhibeen ishee waan isinitti dhaga'ameef nus galatoomaa isinii jenna akka maree koornariitti baga gammaddeetti baga sirra darbee wanti si rakkisaa ture hundumtu. So waa'ee kontentiitti yommuu deebinu
amma domineetii godheera TikTokiin guutummaa guutuutti. Jechuun sooshaal miidiyaan kan biraallee akka hamma waan hin jirre fakkaatutti. Oduun dhiyeenya kana dhaga'amaa ture immoo TikTokaroonni taaksii godhamuu qabu galiinii mootummaadhaaf irraa galuutu irra jira. Dhageessitee abduu kan? Nageenye. Dhugaa moo? Dhugaa. Ati irraa fagaattee dammatti gortee irraa fattee. Ani fokkasiin koo dammatti. Meeqabbee meeqa galee. So waan akkasii jedhamaa jira. Sooshaal miidiyaa kan hammam siireesii ilaaluu qabna maaliif akkuma hammuma dhaabbannee productive service gurguru tokko gibira kaffalu sooshaal miidiyaa influenceriinis gibira kaffaluu qaba waan argaterraa yookiin beeksisarraa laayiviidhaan kan argaterraa mootummaadhaaf gibira kennuutu irra jiraata kan jedhu ture. Akkamitti ilaaltame akka TikTokera tokkotti? Hojiinti isaa dhufee jennaan. Maaliin kaffalla rakkoo qaba? Hojiin isaa dhufeen kenni maaliidha mafaana mareef saxissadha. Kenni sii kennama? Hojiinti isaa dhufe immoo hojiinti isaa dhufu malee egaa waaqa gaditti mootummaadha miti reegan nubushu jedhamnaa wanta gootu hin qabdu mormitees immoo lafa geessu hin qabdu. So ani keessumaa gama sooshaal miidiyaa kanaa yemmuun ilaalu waan baay'eetti ittiin hojjetamuu danda'a. Biyya keenya keessatti waan itti fayyadamnu kana yookiin hin uumnu ofii keenya isa uumamee nutti kennames immoo sirriitti fayyadamuu hin beeknu. Egaa namni itti fayyadamus jira. Gama baay'eedhaan immoo waan badaa baay'ee argita sooshaal miidiyaa kanarratti arrabsoon achi jira, kontentii gadheen achi jira. Wantoonni badaa safuu hawaasa keenya cabsan baay'een achirratti jiruna. Ati kanarratti ilaalcha akkamii qabda? Maaliif akkuma silasiin jedhee doolarii 1700 xiqqoo miti. Namoonni akka hin seenee ta'uu barbaannadhaan pilaanii godhan ijoollee reefuu bilbila barbaaddatanii of waraaban jiraachuu danda'u. Waan akkasii irratti maan observationiin kee akkaataan itti fayyadamaa miidiyaa hawaasaa biyya keenya keessa jiru specifically kan saba keenyaa kan Oromoo Feesbuukii haa ta'u, TikTokii kamiyyuu YouTubeis haa ta'u kamittiin ilaaltaa ofii keetii maalii irraa barattaa maalimmoo dhalootaaf dhaamuu barbaadda? An akka kootti amma yeroo baay'ee biyya akkasiin jedhu isaaniyyuu beeku. Laayiviirraan baay'ee arraba badaa warreen jedhanii wal arrabsan jiru. Namni haadha qabu haadhaan arrabsu jechuun wanta ittiin nama sana arrabsee dhanna haadha isaa sanarra jira. Sana jechuun haadha isaa iyyuu arrabsaa jira. Baay'ee jecha badaadhaan laayivii yeroo tokko biyya akkasii jechuun barbaadu baay'ee lolli guddaa kee ture baay'ee wal arrabsu. Riikardii ta'a yeroo ammaa kana immoo wanti hundumtuu qabatamaa wanta ta'udha. Riikardii godhu boriftaan dhala godhachuu dandeessaa. Dhala keessanaaf ashaaraati keessee darbitu maali? Gaafa akkas ta'u dhaloota badaa huumaa deemta. Ijoolleen ammaa yeroo baay'ee anillee kontentiin hojjedhu ani waan akkas ba'aan hojjedhu uffannaa korraa kaasee dubartii baadiyyaa tokko jaartii ta'een kanan hojjedhu. Namoonni baay'inaan kan ilaalu ijoollee xixiqqoodha. Dhugaa moo? Dhugaa. Asaadhaa hinaan jedhama ijoolleen xixiqqoodha baay'ee kan na jaallatu. So ijoolleen immoo wanta ati gootu qabachaa deemu amma wanta irraanfadhifaa maqaan ittiin waamee irraanfadhifaa yeroo baay'ee ijoollee xinnoodha kan akkas jedhanii natti muuziqaadha. Dhaloota haaraa tokko waa barsiisuu fi of eeggannoo gochuu qabda. Arra sabaatee dubbattu laayiviirra baatee wal arrabsitu yoo kontentii wayii nama haadha kee jettee arrabsitu otoo hin taane boriftaanii kan namaa yoo dhiistee dhallisi keessaa borbaatu maal taatisa jedhu yaaduu qabda. So kun utuu hafe baay'ee arraba baay'ee babbadaa jira amma. So eenyuun dinqisiifatta TikTokeroota keessa? Baay'eedha. Dhugaa moo? Dhugaa. Baay'eedha. Shawangizaa. Okay. Shawangizaa. Baay'eedha kan seenee kan jennee irraanfattee. Okay. Ofiisiillee nan ajaa'ibsiifadha takka tarii anumatu akkasii jechuun ammani fuula lamaan qaba.
double face yeroon wayyaa san uffadhuu fi yeroon akkasti taa'e tokko mini haasaan koo energy ma wayin qaba bakka wayyaa sana gaafan uffadhu tokkoon Shibreni inseenee dinqisiifachiisa moo inseeneetu shibree dinqisiifata? Inseenee shibree dinqisiifata. Okay. Yaa egaa kana booddeessi carraa gaariin akkasii mudatu hawwii kooti. Biizinasii guddaa moo jalqabdee kontentii keessa jabeesteetti fuftee akkati milkooftu hawwiin koo gaaffii koo xumureera. Xumurarrattis waan jechuu barbaaddu yoo qabaatte carraa isaan sii kenna. Waan hin jechuu barbaadu illee yoon dhabe xiqqoon dhabu. Tokkoffaa jechuma badaa dhiisaa. Dhugaa dubbachuuf ilaa nama obsa qabudha. Tarii yeroo sanatti miira keessa galee waan meeqa dubartiin qalbiin ishee xiqqoodha jedhama. Beektuudha jedhamna malee xiqqoodha qalbiin keenya. Baay'ee baqa jecha badaa. Amma yeroo darbee suura wayii ka'een gadhiise Bishooftuu deeme. So yoo sittiin tolu ta'e scroll gochuudha namni sun sittiin tolu taanaan jecha badaa masiin barbaachisu. Yeroo tokko warra qarshii isaaniitiin miti kan dhufanii komentii si barsan wayi ispoortii namaan naabanii jedhanii wayi immoo Wi-Fi dallaa nama jala dhugaa dubbachuu dhugaadha. Dallaa namaaf jala dhaabbatanii achitti komentii si godhu malee birrii isaa namni baasee paakeejii guutuu si arrabsadhee yaadu. Ani immoo waan badaa amma kanatti waan an godhin qabu hojiin hojjisiisaan jedhee erga hojiin dhufee immoo waaqa galatu namadha footoo ka'uun dhiisu rakkadhee iddoo koo sana taa'ee yeroo baay'ee namni iddoo mati boosu sanatti namoonni tokko sooftii si laachuu barbaadu dagaaggamanii jechuudha deddeebi'anii. Malee akkati iddoo sana kaatee darbitee si gorsaa maafuu barbaada malee akkati darbitu hin barbaadu. So jechuma badaa dhiisaa warri dhiiraa yoo obboleettii dhabdan haadha qabu. Yoo haadhi isaanii lubbuun hin jirtu ta'e immoo firoota dubartii hedduu qabu. Dubartiin haadhadhaa, biyyadhaa, waa hundaadha dubartiin dhugaa. So ituu haamilee nama hin buustan ta'e natti tolaa. Kanuma egaa ergaan koo. Dhageessaniittu jajjabeessaa bira dhaabbadhaa. Akkasiin kana caalaa rakkina keessaa baatee nama rakkate kan biraa akkasiin harka qabdu yoo barbaaddanii sappoortii godhaanii lafa seen dogoggorteetti immoo gorsa kennaa fi obboleettii keessaniitti jechuu barbaanna. Seenis si'a lammaffaadhaaf waan dhufteef ammas irra deebi'ee galatoomi siin jedha. Carraa gaariin siif hawwa. Atillee guddaa galatoomii na barbaaddee jalqabaa kaastee dhugaa dubbachuuf jalqabaa kaastee wantanii nirraanfannee kan kee akkam taatee maalirra geessee jettee callistee na gaafachuun kee dhugaa dubbachuuf baay'ee natti tolee galatoomii ulfaadhu atillee haala irra jiru deddeebitee na gaafachuun kee. Waaqayyo immoo kan kana caalurra na geessisee namaanis taa'ee nama galateeffatu na godhee walaa agarsiisu. Haa ta'u galatoomii baay'ee ulfaadha. Baay'ee ulfaadha.